Kabajamtoota hordoftoota, dhaggeeffatoota chaanaalii yuutuubii kiyyaa, akkam nagaanaa jirtanii? Akkam jirtan? Anilleen gaariidha, anillee fayyaadha, Waaqni galannaa ga'u. Baga isiniin ga'ee, dhaggeeffatoota hordoftoota keenya, baga ayyaana cuuphatiin isiniin ga'ee. Ayyaanni kun ayyaana gaarii, ayyaana jaalalaa, kan wal jaalan, kan walitti deebinee kan wal jaalannu isinii haa ta'u. Ayyaanni kun kan guddinaa nu haa ta'u waan ta'eefu, dhaggeeffatoota keenya, baga isiniin ga'e, baga waliin nu ga'e. Inni biraa immoo, dhaggeeffatoota keenya, har'a wanta haaraan isinii fidee dhufa. Wanti haaraa kun maal isiniin fakkaate? Dheengadda, kaleessa jechuudha, dhimma wayiitiif jechuudha as kara Finfinnee deemetan ture waan ta'eefu, Finfinnee naannoo Shiroo Meedaa jedhamu keessa jechuudha, uffata aadaa wayii haadha manaa kiyyaaf bituu deemee tureeyyuu, uffata aadaa kan sabaaf sablammoota uffata barbaaddanitu jira. Uffanni baay'eetu jira, kan sabaaf sablammoota baay'eetu jira waan ta'eef, dhaggeeffattoota keenya, mee viidiyoodhaan record godheetan jira waan ta'eef jechuudha, uffata kana na waliin hordofaa, uffata kana ilaalaa, uffata isinitti mijaa'e jechuudha filadhaati jechuudha. Comment jalatti godhame baay'ee baay'inaan illee recordiin goone wannuma jiru jechuudha ilaalati, mee comment jalatti na barreessaa. Dhaggeeffattoota keenya, ani kan isinin jechaa jiru uffata wayii jechuudha haadha manaa kiyyaa filadheetan jira. Baay'ee namatti bareeda, kan yeroo cidhaa, kan yeroo adda addaatiif jechuudha, warra bira dhaqaniitu uffataniitu jechuudha naannoo biraa ittiin deeman, uffata babbareedaa tokko biteetan jira, ishii filadheetan jira waan ta'eef, dhaggeeffattoota keenya, na waliin hordofaa, na waliin hordofaa. Inni biraa immoo jechuudha, yuutuubii kiyya irratti jechuudha subscribe gochuu akka hin irraanfanne, share fi like gochuullee akka hin irraanfanne. Wantoota adda addaatu jira. Information haaraatu jira. Information ho'aatu jira waan ta'eef, dhaggeeffattoota keenya, na waliin hordofaa. Nan gatinaa. Subscribe naa godhaa. Adaraa, subscribe naa godhaa. Mee uffata kana jechuudha, ani uffanni kun baay'ee natti mijaa'ee jira. Isin yoo uffata baay'eetu jira. Mee viidiyoodhaan baay'ee record godheetan jira waan ta'eef, uffata kana ilaala. Uffata san keessaa garuu ani jechuudha uffata kana ishiidhaan baay'ee filadheetan jira. Mee uffata kana jechuudha tilmaaman qarshii meeqa isinitti fakkaatame? Uffata ishiin filatte kun jechuudha tilmaaman mee qarshii ishii comment jalatti naa barreessaa. Inni biraa immoo jechuudha, walumaa galatti jechuudha, minimum yookaan immoo minimum qarshiin uffata aadaa walumaa galatti jechuudha 5,000rraa haga 18,000, 19,000 kan jiru jechuudha. Minaalbaata ayyaanaaf wuddii ta'uu danda'a, ani hin beeku, garuu uffata baay'eetu jira. Ani bakka baay'ee itti bohaareera, baay'ee itti gammadeetan jira waan ta'eef, isin yoo maal jettanii? Uffata kana koottaatii Shiroo Meedaa irratti koottaa bitadhaayi, baay'ee nama gammachiisa, baay'ee isinirraa bareeda. Kanaafuu jechuudha, dhaggeeffattoota keenya, viidiyoo kana oga laaltanii booda jechuudha, yuutuubii kiyya irratti subscribe, share fi like gochuusaa akka hin irraanfannee kanan isinin jedha. Dhaggeeffattoota keenya, hordoftoota keenya, ayyaanni cuuphaa ayyaana gaarii, ayyaana kan nama gammachiisu, ayyaana kan ittiin gammaddan, kan wal jaalattan isinii haa ta'u. Viidiyoo adda addaarree isinifan daddabarsaa jira waan ta'eef, kun haaradha, anaaf haaradha waan ta'eef, dhaggeeffattoota keenya, yuutuubii kiyya irratti subscribe gochuudha akka nan irraanfanne nagaa naan jedha. Torban gaarii isinii haa ta'u, ayyaana gaarii isinii haa ta'u.